Mee fidi nakkanni, mee fidi nakkanni. Maaliif si kenna? Lafaan kaayaa fidi. Atis maal lafa Hin tuqun, keessaa miti. hin tuqun, wallaahi hin tuqun. Wallaahi hin tuqun. Fidi haa haqa jiru sitti himuuf laftirra. Waa takka natti hin himin irraa gataa. Bara- Inuu anaatu fuudhe akkanaan godhaa nuun jetta. Yoo hin feene an firii takkittii tanaan si keessaa baasa laa dhageeffadhu si lafattiin si darba boora. Arafe laal dubbii nan kadhatin dubbiis nan barbaadin murteeffadhu har'aan tana. Takka lubbuu teetiin murteessita takka ammoo jiruu teetiin Karaa murteessuu. urjii irra hin jira feeruzaa wajjin jiraadhaa hin jedhu. Himi dubbadhu gaa waan dubde. Kan Eessatti urjii intala irra hin hiite? jiru na Eessatti dhiira. hiite dhugaa jirtu hima haa. Kijiba yaasine. Ati hiikuu mi tilfoona siitu kenniteefi tilfoona siitii sana Harkima akkana godhata bashoo jeefte. Ati yeroo teessee tunis jaartitiij na waliin fuudhe inni beera keessa taa'ee akkana godhata gise yeroo jettu san maal jechuudha haasa'e akkasii san. Nallaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi barakaatu. Jirra jirtuu daawwattootaaf hordoftoota keenya hashama akkam jirtan bakkuma jirtan nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu jecha. Egaa deebineetuma jirra. Dubbiin dubbiin mucaa kanaa dubbii nama dhidhibdu haala keessa waliin jirru jalqabarraa kaaftanii hanga xumura isii egaa walumaan dadhabaa jirra. Nu qofaa miti isinilleen warri garteen waliin dadhabaa jirtu bakkuma jirtanitti rabbiin isin bira haa jiraatu isiniin jechuu barbaadeeti. Inshaallah har'aa waa lama callaadha. Akkuma warri keenya dubbiin har'aan tanaanii kurtiifiin bakka tana jira jechuudha. Kaniin argamullee Arafee bira mana isaa dhufeetiin jira jechuudha. Haaluma dubbii tanaa dubbiin tun immoo eegalamuu jalqaba isiirraa erga eegalamte irraa kaaftee hanga ammaan tanaa mataa nu garagalchaa waan hojjannuuf fi waan dhiifnullee nu wallaalchisaa hujii nu godhattee jirti jechuudha. Kanaaf nuuf hadheessitee jirti. Amma xumura isiitii godhuu barbaada. Walumaa galatti inshaallah isin rabbiitiin maali maali jechuu barbaadeeti anuu nama gaa namni waa ni dadhaba. Fakkeenyaaf nufii itti dhufuu danda'a. Maaliif wanti hin dhufnetu maal faji'u jechuudha. Arra Arafee waa lama callaa dubbii murteesseetiin murteedhaan bira dhufee jira. Innis murtee akkatti murteeffate walumaan ilaalla. Garuu ani murteen tiyya ta akka numaafitti mataa kiyyaan murteeffadheetu jira jechuudha. Maaliif namni waliin taphachuu, waliin qoosuu, walii akkuma harka wal godhaa wal walitti nannaqaa akka fedhetti si afaan dhaabbataa dubbataa daadarkaa ati keessa jirtu kanaa ukaa jechuun hin hubanne haala hunda keessa deemuun silaa rakkoodha jechuudha. Rakkoo akkanaa tana immoo dhalootummaaf waliin haala hunda keessa jirra malee innis nama nus nama firraa xumuratti goone yookaan akka nama hin dhageenye akka nama hin beenyettis biraa deemuu ni dandeenya. Maaliif isiin dubbii dhaloota waan taateef nu dhibdee keessa waliin gangalataa jirra. Ammoo gangalannee dhukkeedhaan nu balleessuu yookiin haala hin taane keessa nu galchuu osoo hin taane jarjaratti of dhaqqabuu qabna. Kanaaf har'a numaaf murtee takkaan as jira waa lama callaa kajuu inshaallah kheyriidha. Ammaas nu faana tura waan jira hunduma gaa asiin kan walumaan hubannu ta'a. Nu hordofaan isiniin jaa gama Arafetti hin deebi'a. Mee Arafee? Mee Feeruzaa maalu? Feeruzaan ni jirti asuma jirti. Ni jirti. Feeruzaan faanii maal mana urjii jira. Mana bara Feeruzaa jira. Aboo haasawa jajallaa natti hin haasa'in. Yeroo waa An si jajallaa hin ba'u inni kiyya kanuma. Feeruzaan hoo hayyee. Feeruzaan asuma jirti manuma kana jirti. Haasa jallaa irraa dhiisi. Yaamu. Maaliif wayyaa misin jee? Hiituu. Ati hoo maaliif jirta ammaan tana? An taa'utti hin jira gaa taa'utti hin jira siitu maali yoo waa lama callaadha hamaa laasu inni kana wanni lamaan maaliif maali? Dhuguma waa lama callaadha. Har'a dubbiin anas taa'uuf Feeruusaa si yaame haa dhuftu. Wanni niin an dhufeef har'a waa lama callaadha. Namni waliin taphachuu waliin qoosuun hin barbaachisu ilmi namaa. Dubbiin dhiiraa qurxiidha. Namni yeruma takka waa walitti hima. Hoggu dhibba walitti himaa ooluun gaariis hin ta'u jechuudha. Maal natti himuu barbaadda? Maal natti himuu Ana barbaadda? ammoo wanti jettu? dheengadda jee ka Feeruusaa gulantaa Feeruusaa irratti haasofna mana gallee mana kiyyatti. Urjii immoo achitti haasofnaan siin jee dhiisee san hunda. Maali haasofnu? Waa'ee Inni urjii haasofnu? keessaa utaaleetiin jira na yoona dhiiftee hoo? Boo, Maali? waa'ee urjiitii fi kana seen hin jenne. Meetu? Haasa'ummaan hogguu ni haasofna jechuu kan dhumanne maali ati? Mee haasa'u kamtu si cinqa ammaan tana galee beerra mana jira. Yaamuun jeer Feeruzaa. Yaamee. Feeruzaa! Feeruzaa! As hin deemtu? Intal? Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam? Nagaami. Nagaa. Jirtani. Hayya. Galata isaati. Akkam? Nagaa ollaa jirra. Nagaa qabdani. Jirra jajjabaa. Hayya qabdan. Galata isaati as geenyee jirra. Wanti nagaa. Nagaa hunduu. Ol si qitaa. Kaameraa kaatanii teessanii. Waan kaanne kaanne ol si qitaa jenne. Achitti ol si qitaa. Laasmaan ta'a jedha. Akkam? Hayya. Jechuun dubbii kaameraa fi maalii kanaa miti wanti waan hedduu dubbii tana keessaan argee jira. Dubbiin hin dhumanne ta akkanaatu maali kan jettu jechuudha. Fakkeenyaaf ammaan tana waan ta'e hundumaa keessa deemne agarrees. Jaartii arafeen fuudhalleen agarree kaleessa moo yoo agarree jira jechuudha. Urjiiti walitti dhufnee jira. Waan isin haasoytus dhageenye. Waa Kana hayaartiin hanjamtoonni hanjamtiin jaartii. Amma qoosa qoosaaf yookaan haasa birootiif as hin tatteenye. Sanis agarree. Ani har'aan tana waa lama callaadha. Waa hunda keessatti dubbii jirtu haala jiru hunda murteesseeti murtee takkaan dhufee jira. Murteen an murteeffadhee jiru maali? Arafee waan keessa nu gangalchaa jiru kana keessaa qulqulleessee nu baasuu baate arra naaf isa tokko murteetii jaa jechuudha. Isa kaan ammoo namni michishoo hawaan isin jettu dhageenya jirra. Irra deddeebi'uun hin barbaachisu. Wanni isin jettu ani isiis gaddiseen jira akkana jeeti na gowwoomsee na sobee na fuudhee jette. Nu ammoo sobaan fuudhi bar dhugaan bulchiin takka illee numa jirti. Silaa sobuma saniin fuudhee dhugaan bulche gaarii ture. Takka dhugaan bulchuutti hin jiru. Rakkoo ergachirraa godhe boo ija babaasuun Maalitti jabaata? naman baaftu. Ijatti baafte Ani jiruu dhugaan si hima. Maaltu ija baase? Boo jiruutu ija si baase. Urjiin na hiikettee miniin hiika tokko ji. Boo. Urjii bitamuu na Honde- bitamee. Erjiin na hiike jettee miti ni hiika tokko miti jetta akka namaa. Hawaa namaan taphachuu Hidhaa fi barbaadde hiikaan wallahi. taphaa miti. Bultiin taphan taatu. Uff. Hiikuufatuu kunuu qophiidha ammas. Hidhuun hidhuun laaftuudha. Hiikkaan jabtuudha. Erga ni hiika jette nama tokko fuutee ni hiika jette wanni jira maarriin isiin jirti. Kanneef fudhatteen irraa guuratte waan sii hunda meeshaa nan biraa qabu hundi gurguratte maal tafeef? Maal gurguratte boo? Fudhatte maarii isii walitti Yoo saabbannee gurguratte. jirti. Yoom gurguratti? Gurguratte. Yoom deebitee? Isiin Gurgurannee telefoona akka- kiyyaa gurguratti. Telefoona isiitiis kanneefiitiin jira. Yoom? Kanneefiitiin jira. Maallaqa araaraa duraan Feeruzaan araarsa irraa fuudhee gurguree deebiseefiitiin jira. Wanni isii harka jira. Mana isii jira. Yoom geessite? Gurguratte kaan Guyyaa kam geessite? Deengaddu maal geessite? Isin jaartii Amma lamaatu laal. isin naqatan. Boo arafe amma nu sobaa nu kijibaa nu waliin deemuu hin Kuni dandeenyu. sobaa miti waan dhugaati. Haasaa Urjiin hiikamte keessirraa. waa'een urjii Boo. xumuramte. Eh? Waa'een urjii xumuramtee jirti. Maal Naasiin. akkam eessatti hiite? Xumuramte hiikamtee jirti. Yoomi? Nanii ni hayattu isin siin. Intalti hambaa wayii jikeedha. Jikee wanni jikeerra gad darban gumaama. Ati nuun taphachuu ni dhiifta moo hin dhiiftu boo arafe? Maal irratti isin hin taphadde? Wanni nuun taphattu. Fakkeenyaaf. Ani- Urjiin ni hiikan jee mirga hin qabu. Isin wajjin fuune naaf fuune. Tana ree rakkoo. Maarreen jee maarreen jee maarreen jee maarreen intala intala tokkotu na tarfatu intalti kana si gubbaan baatee rifeensa kee kanaan abdees deddeemuu. Amma qoosaa nurraa ni dhiifta moo hin dhiiftu si jaara Numaaf an qoosatti hin jiramoo? Ati qoosa jirta nuunis taphataa jirta. Ani amma isiiniin Erga hiikaan waan jettu kana- ni qoosa Boo. dhuga. Ati beeki dheengadda nuun taphachuu keessa si hiine beeki. Hidhaan sanis waan fayyadde hin qabdu kijiba si dabalte malee. Hidhaan dalagaa una murtee bara amman Amma dalagattuu hidhaa deebi'e. miti. Ati lubbuu tee tanaas jibbaa jirta. Nus rakkoo naqaa jirta. Hin fedhu waan lubbuuti. Yoo hin feene an firii takkittii tanaan si keessaa baasa laa dhageeffadhu si lafattiin si darba woon. An dhugumatti siin kuchiisa yoo ati maal tana lubbuu tiyyan fedhu maarree maarree ka jettu kana. Wannummaan sabaataa hogguun waliin gootus hin jirtu. Dhiirti dhiiraa. Haasawni ati boo nuti bara rarraa miti bara waliin eegalle. Wanni lallaaltu hin jirtu an amma mataa si garagalcheetiin akka mataa na garagalchite kana si dabarseetiin si galee jiraanne yoo ofirraa jiruu taates. Wannummaan Ati siin na fideemi. Boo Siin na fidee Eenyu miti na si fide maaf si fide? Ani siin na fidee siin maal na godhee kana si wajjin haasa'utti hin jiru. Waanuma hunda keessattuu si dadhabnee jira. Ol si qabna, gad si qabna. Onneen teedha. Humni Waan kee maal dandeenyu hunda si goonee jirra bara. Akkuma nan jiru humni isaa Maaltu hafe? Maaltu hafe? Amma tanaa naaf fidatte. Naaf fidatee miti bara ani firii takka mataa keessa yoo dubbii tana keessa ammoo har tokko cichisiiftee kuchisiif firiin takka siif geessiin jee si hidheetiin akka kaleessaa sirra taasisiin gorsaa si boo nu beeki dubbii guddoo takka qabnarra hojii xiqqoo takka qabnaatu wayyaadha. Isaan itti taphattu kunis ilmaan keenya dhalateenya. Wanni itti taphattuufis hin jirtu. Murtee takka qabaattee akka bultitti yoo oofatte oofatte yoo hin oofanne immoo karaan rabbiin isaaniifis karaan banaadha. Hundaatu jira. Karaa wanti inuu anaatu fuudhee akkanaan godhanuun jettaa? Boo dhageeffadhu wanni gachiiftu hin jirtu. Malaan si gala kun mala dubbii jalaa bahuun yeroo itti Mala dubbii jalaanii miti. Ati nutti hin taphata nuun taphachaa deemtuuf hin jirtuun siin jedhe. Murteessitee akka namaatti akka dheengadda nutti hin qoqqoostu sanii miti. Ani dheengadda waan dubbadhus waan dhiisus walii wallaaleetiin jira. Har'a immoo dubbachuu miti si keessaa kaa'uun barbaadaan. Murteessi gama tokkotti. Ani achiin maarree qabaa tilfoona isii faan Dubbadhu haa dubbisee gurguratee afaanii dhume. waa itti fiddamu irraa gurgurtaati. Dubbisee afaanii dhume. Anaatu sii beekaa walitti dhufnaa eenyurra teessee itti dhaabata jara. Maal isaan dhalatee nyaa miti? Nama biraati itti bar ka bira taa'u kun bar obboleewwan isaaniiti bar. Dubbadhu. Ammoo akkuma obboleewwan isaanii Dubbadhu. waadaa isaaf siifis isiifis Hojii, ta'e hojii. waa hundi niin godha jee niin godhaaf yoo ati isaa baat ala baate si hidhuu miti amma booda firii takkaan sii gahaan jedhe. Sii galaa sirritti dafii murteessi waan murteessuu qabdu. Akka namattiin bultii tiyyaa oofadha jette walitti qabadheen oofadha jettus murtiin sirra jirti. Lakki akkasillee hin ta'uuti. Ammoo hangaan danda'utti akkanattiin jiraadha jettus filannoon tee lamaa jechuudha. Yoo ammoo isaan lachuu waliin warra kiyyaa jiraadha jette akka namni haadha mana isaatii godhutti waliin jiraata. Yoo hin jiraanne akkasitti hin jiraadhu jette harreen abbaa keetii as hin jirtu moo. Kanaatu sii mara geeffadhu. Amma booda taphni keetis xumuramee jira. Haasa keetillee xumuramee jira. Awwaansi wajjin Gubattee haasa'u. nagarree ibiddaan taphatti. Awwaansi wajjin haasa'u takka illee hin qabu jechuu barbaadeeti. Kanaa Gubattee achi nagarree murteen ibiddaan teeti. taphatti. Wanni harka afaan kaayisa keessee teessuuf hin jirtu. Akkuma Mana obbaa gumaa kan taatee jettee mana haasoftutti gumaa haasa'u taatee qabda. Eh, Mana gumaa kaan dhufne dubbadhu ree. Mijijoo hiike, urjii hiike, Maal hiikuu miti isii quba qabda amma. Amma haqa jiru lafa Maal kana. Maaree nuti maaree jiru kanneen qofa? maaree kanneen san dafii himma. Bakka kanatti waan kana duratti. Dafi kan natti natti qabata. Maal eenyurra kennite beessa Eessa kennite? kan ta'e dafii himi. Daddaf basra. Ati eenyutti hogguu kijibuma haasawaa jiraachuu barbaadda? Dubbadhu gaa Jiruuf nuti jireenya nu dhorkite booyi. Sirra akkamii jiraanna nu? waan namni si gaafatu dubbadhu eessa kan ta'e mintala. Eessa kan ta'e mintala. Hii Maal? dubbadhu gaa. Amma waa waan tana na hidhuu. Waan kana Namni nama dhooytaa miti inumaa sirraa hin tureewwan. Yee intala eessa maarii si kan ta'e Boo. dhaggeeffadhu intala eessa maarii si kan ta'e. Meeshaa isii Eessa meeshaa gurguratte? Yoon gurguratte yoon gurguratte intalti eeggatu ni biraa deemte. Ati raafuu diinaan dee bakka inni na dhawlu. Boo. Aboo nuti ammallee Ammaas kun jiru. qoosaa dhiisiin siin jee. Taphatti dhiisi. Taphni hin barbaachisu. Ani Amma dhugaa dhugaa jirtu lafa keessa. Har'a murtii takkaa fi takka Murtii jeetiin irra dhufe bakka tana. Maaliif Takkaa eessatti? takkittiin dhufe immoo yoo akka namaa sirrooytee deemte deemte. Sirraa yaa kalaasun. Yoo hin sirrooytu taate takkittiin si keessaa baafnee jireenya keenya boo yoo jiraanne jiraanne yoo jiraachuu baannes namni akkanaa kun kutee jee nullee Dubbadhu gaa duuka kutuun bareedaadha. dubbadhu gaa maali? Maal akkana takka godhu? Yoon du'ellee yoon du'ellee. Yoom du'eetu mee fidin akkanni mee fidin akkanni. Maaliif si Lafaan kaayaa fidi. Atis maal lafa keessaa miti. Hin tuqun wallaahi hin tuqun wallaahi hin tuqun fidi haa haqa jiru sitti muufin laftirra. Waa takka Haqa jiru asitti muufin haqa sirraa lafa haqa kaa'u. haqa jiru maal natti Haa lafa kaa'u gaa naan dhawaa jedhu yoo sodaate illee. maali yoo bar kaniin dha'uun bar waliidha bar. Hemi dubbadhu gaa waan dubde eessatti intala eessatti intala waa jirtu hima kijiba yaasini. Ati hiikuu mi tilfoona siitu kenniteefi tilfoona siitiis ni Harkina kenni. akkana godhata bashoo jeefte Aboo tilfoona siitiis ni baaftaa fi takka ji. telefoonni si ho'isi jira. Telefoon isii maallaqa kanneen Maallaqa boo isirraa haa dhageenyu. Kijibni kee ka duraan achi tuultee Bar deengadda nu ga'e nuti wanni ati dilli kijibdu san marti. Achi kuyyubboo nyaatee achi kuyyubboo nyaatee kijibnu fayyade. Akkasumaanuu ol kaateeti nurratti dhaadatta. Si Gaara malee namni hin jiru. Dafii nu himi gaamman dhugaa jirtu lafa kaan. Lafa kaa'i waan kana. Obbolata kana fiddee ni dhiisa. Qabboo qabbanaa miti bar. Waa Abbaa amma dubbaatu ati gaafurraa filannoo haasa'u. lama qofa qabda bar. Akka namatti hin godhee waa warra kana waliin deemaa fi lakkiin deemu Garam sinutti kaataa qoosa. kaa'i. Yoo jette nuti nutti qoosuu hin Fiigu dandeessu. deema moo akkamisa? Firii takkaan si dabarsina. Karaa gabaabaadha. Ani immoo tanaan beeka. Kala ati warra keenyatti himi inni ana jedhu. Warra keessan maal? Anutti himi. Du'a feeta. Eda haqee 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 himuu fi du'a Haqa kan maal ni urjii kee meeshaa sii fudhattee jawwaala sii fudhattee nama jeesu beekanii jiru. Namni si jeesu deemu hin jiru ba. Hiituu maal ibiddi? Amma ati mee amma maal yaadaa Ibidda kana jirta? sodaattee Ibidda ibidda kana ati. sodaatte. Eegaa maaluma yaadaa jirtaa sammuun tee maal yaadaa jirta akkuma tanaan dura waliin nayitee waliin bukeessite yoo feete asitti reefaa fi reefa waliin dhiiftee kara feete deemtee dhuftee nutti hanjamtu san nutti hanjamuu deemta. Bar deengadda qabnee si hiine sirra teenyee haala hunda keessatti gorsaas waan ta'u hunda akka Hin nama si dubbattu gorsine gooma maal ta'e? si biraa deemne beeka. Ammaas sanuma nuffiti. Duree hogguu horii taatee siniinu akkam si goonu nu? Nama akkanaa gangalchaa ooluurra Ni takka beeka. ittiin dabarsanii bira Feertuu achi nagaan hin jiran. Eh? Urjiin ni hiikatte. Hiikee reefu jettu sun tamaan. Hiikee reefu jettu ni hiika jechuun jira. Hiikeen tun. Sakuun kijiba isaatii kijiba isaa kana dadhabeeti baran. Bismillah. Ani mucaan kun Qoymii kana takka. Ibraahim of qabu jira malee arraarraa miti haa ati fittina kaafte immoo fittina kaafte arraa mitiin siin jedhe. Urjiin ni hajata. Ni hiika jaa. Reefu hiika jaa. Maaliif beeksisu? Naaf urjiin na haala irraa hin qabne sii gaafadhe deengadda na hin jenne deengadda galeetuma ni. Oo Boo fuula keenya dura maaliif maa kijibda natti? Jaartii jaartii duratti yaani. boo kijiba nurraa dhiisiin siin jedhe. Kijibni bu'aa takkaas hin qabaatu. Ammaan siyaama bara urjii. Ammaan Ofii harkaas nun balleessin. Ani urjiin irra booda bar namni ni dhufti. Siifii yaama. Siyaameeti mana Namni kanatti. akkanatti harka wal balleessa. Ati yeroo teessee tunis jaartitiij na waliin fuudhe inni beera keessa taa'ee akkana godhata gise yeroo jettu san maal jechuudha haasa'e akkasii san. Nallaalin. Ani Isin maal? boo ani bar beera keessa taa'ee akkas jechuu osoo hin taane Beera. dhaloota jechuufiin jalqabarraa kaasee hanga ammaas waliin deemu jira beera. Dhiirummaan teeta gaafa duraa sana jirta taanaan tana wanta kana xalqaa kana sodaattu. Dhiirummaan teeta dura eessa qottu? Onneen tee eessa qottu? Sakaysaa buutee lafatti? Sakaysaa dhab lafa jette? Meemma ati ati dhiisi. Boo urjiin yaa jechuu jirtaa. Ni hiika jaa. Tanuma hiitu san waan ittiin hiitu san lafaa ni qabda. Qoosaan bakka tanaas hin Naaf jirtu urjiin beera. meeshaa. Ayyoo amma booda haasa keessa akkanaan garagala jette bar firiin takka sii gahaadhaan siin jechuu jira beera. Ammaas kijibaa sin fedhu. Siginii taa achi isa bira. Taa'e kaka taa'e Taa sile. isa bira. Achitti chiji. Arafe laal dubbii nan kadhatin dubbiis nan barbaadin murteeffadhu har'aan tana. Takka lubbuu teetiin murteessita takka ammoo jiruu teetiin Kalaas murteessu. urjii kan jira feertuu achi hin jira dhaanye. Hiikeetiin jira. Yoo miite. Walii galle nanii naa jettu siin. Yoo miiteen siin jee Wallaahi wallaahi. akkamii hiikte? Ni khalla. Akkamii hiikte? Boo horii horii mukatti hiikte. Aanumaaf ijoolleetti jaan ishee fadhee keessa jira nu dhiisa. Boo Ati waan tan irraa fuudhe. atis urjii fiduun oolin. Hin fite. Nyaala kan. Haasa hijaabii keechirra xumuramuu deema ammaas.